Ati dhaloota qubeeti. Dhaloota cilee hin ta'in. Amaanaa sirra jirtu galmaan ga'uuf tattaafadhu. Amaanaan sabaa guutuun sirra jirti waan ta'eef. Garuu amaanaan jabduudha. Amaanaa san karatti hin lakkisin. Garuu boruu seenaan si qaba. Amaanaa san fuutee galmaan ga'uudhaaf garuu tattaafadhu. Garuu sa'aatiin sokondii wajjin hojjetti. Sokondiin eega dheedee booda gama sa'aatiitti dabra. Ati hoo mee guyyatti saba kan kootiifoo mee maaliin godhe jettee guyyattiif yaadachuudha qabda obboleessa fayyaa. Biyya keetiif fakkeenya ta'e roorroo rammii keetii ati irraa ittisi eenyurratti hin laalin ati jecha namaa hin laalin abdii hin kutatin amaanaa sirra jirtu saniitu si daangeessa waan ta'eef. Toltuu tan ta'e yoo hamtuu godhanii fakkeessan ati garuutu hin aarin. Gaafa hamtoltuu teessan hammeenya fudhatanii garuu sanillee itti dhufa waan ta'eef. Ololoo sobaatiin garuu maqaa kan kee yoo si tureessan maqaan keen keessaniif hin tura obboleessa kayyaa ati kaayyoof okkolte waan ta'eef. Yoo kaayyoo kan keetiif okkolte.